uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 18 irratti maal jedha? Hin nyaatiin kan jedhamte waan nyaatteef lafti qoree sittaa biqilchitu jedhamee abaarame adda. Hin nyaatiin kan jedhame waan nyaatteef, hin tuqin kan jedhame waan tuqte lafti qoree sittaa biqilchitu. Laala hin nyaatiin jechuun soomi jechuudha jenneerra. Nyaatarraa lagachuudha sooma jechuun waan ta'eef jechuudha. Namni sooma cabsee jechuudha gara biraatiin. Sooma cabsiteetta waan ta'eef soomi kanan jedhe dhiisteetta waan ta'eef lafti qoree sittaa biqilchitu jedheen. Maal jechuudha qoree sittaa biqilchitu jechuun? Hiikoo qaba kitaaba qulqulluudhaan. Qoree sittaa biqilchitu jechuun abboonni beektota akka kanatti hiiku. Qoree sittaa biqilchitu lafti kan jedhame maalidha jennaani? Jalqaba dhaabbataan yeroo ilaalle hiika ifa jiru lafumti qoree sittaa biqilchitu kanatti nyaattu firii gaarii siif hin biqilchinii, walumaa galatti immoo lafti sitti hin tolinii, lafarra godaantuu taatee rakkattuu taatee jibbaan jiraatta. Addunyaan har'a soomadhii waan dhiiseef akkuma rakkachaa jiru. Siyaasni nutti caalee jireenyi keenya nutti hammaatee akka amma rakkachaa jirru sooma waan dhiisneef, ajaja waaqayyoo waan cabsineef lafti qoree sittaa biqilchitu jechuun sitti hin tolinii, godaantuu ta'ii, rakkattuu ta'ii jiraadhu jechuudha lafarratti. Tokkos lafti qoree sittaa biqilchitu jechuun lafa kan jedhame foon dhala namaati. Foon kee dhukkuba sittaa baaftu yeroo jalqabaatiif dhukkubni kan dhufe sooma cabsuu namaati. Ajaja waaqayyoo eeguu dhiisuu namaati. Dhukkubatu dhufe foon dhala namaarratti. Lafti qoree sittaa biqilchitu jechuun foonumti kee inni tuffattee jirtu dhukkuba sittaa biqilchuu. Dhukkubni jalqabaa maaliin dhufe jechuudha? Soomuu dhiisuudhaan dhufe, ajaja waaqayyoo cabsuudhaan dhufe. Kanaaf bara fayyisaan addunyaa gooftaan keenya yeroo dhalate duuti nyaachuudhaan dhufee waan jiruuf fayyina immoo sooman kan jalqabe. Kanaaf ifaan ifatti soomee hojii fayyina gadaamii Qorontos galee guyyaa 40 halkan 40 soomee ifaan ifatti soomaan hojii fayyinaa kan jalqabe. Kanaaf Kiristoos gooftaan nyaachuun yeroo hunduma nyaachuun gara du'aatti nama geessa. Daandiin isaa kan du'aati. Soomuun garuu gara jireenyaatti nama geessa. Soomee gara jireenyaa nu gaggeesse waan ta'eef anarraa baradhaas jedhee wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 29 irratti soomuus akka isarraa barannu